Eessaa dhufte amma isaa sanaan? Seen. Akkam oolte gammachuu kiyya. Gattaa'i maal akkam oolte naan jettaa miti gattaa'i mee. Amma nageenyuun jiru re. Sa'aa kanaan bakka feete ooltee dhuftee nageenya na gaafata. Anuu walii waddii si wajjin dararamu haa. Maali maal argatte? Walii waddii waan hin argadhe anaaf beekaan. Natti mi kaanaafirre. Waan akkana si waggodhu tanaaf hin qoricha arke dawaa. Akkas taanaan bareeda. Ee akka ati gartee ala baatee alan turre akka ati bakka feete deemtee bakka feete ooltee za'aa feete hin dhufne akka ati gizee nan gaafii takka si gaafadhe deebii seeraan naan kennine waan akkana si godha kana hundaafi dawaa bareedaa ka si qabbaneessu ka nagayaan mana kee si kaa'u ka akka ati gad hin baaneef miila hidhee si kaa'u dawaa akkasiitiin bareedaa si arkee jira. Amma kana dhiisitoon ka'eetan godhadha beela'eetan jira wandoominaa fiddee. Ee sii fide kanaaf hin yaaddeen. Eessa gootere? Sii fideetiin jira kaartoonaan hin bitee mana sii kaa'e. Kaartoonaan? Ee. Ati qoy laal wanni ni nan bitee mana kaa'e ni jiru. Waa hunda kaartoonaan hin bitee mana kaa'ee jira laal. Atummaa nama godhachuu danda'u taanaan wanni ni bitee mana siin kaa'een takkittiin hin jirtu. Laal na dhageessaa. Ani andoomii wiliillee sii bituuf hin taa'u. Kanaafuu arra booda waan akkanaa ni dhiiste jechuudha. Laal nyaata nagayaa ka kana namaa baasu kana namaa baasu nyaata akkasii nyaata namni. Gabbaraa jennaan waan inni waan yaadadhe beekta mana warra ruqqayyaatitti bishaan kenniif jaarsa kiyyaa naan jettee ta'u gurraachawwan lamaan tokko amma itti ga'u kun namicha olaanitti itti na dhiisne laala akka tisa akka. Boodigaardoota waan ta'a. Ruqiyyaan bishaan jaarsa kiyyaa geessi naan jettee fi laal eessa dhaqxe eessa dhaqxe eessa dhaqxe hoggaa naan jedhan harki isaanii kun kinoo amma kunirra kinoo mana dhiitee ta'u amma inni itti ga'u dhiisisiin jedhe fuuluma isaanii arginaanan uummata akka isaanii maskoota irraan na darban jedhee turan kaanna kana itti gadhiise. Ooyee badee. Ati maaltu achi dhaqi siin jee maal achii goote? Hiriyaa biyya bira dhaqe bara. Osoo nan gaafatin deete yoomi? Oomiyyuu oomi na yaadadhan afacha facha yaadadhe yaadadhe guyyaa sana argitee guyyaa sana. Ee guyyaa sana. Ee. Hayyee. Wali booddee ati wajjin deetu haa. Maaliif? Isaan as dhufanii. Ee ruqiyyaa afaan as dhufanii? Haa ruqiyyaa afaan hin dhufan. Ee isaarree? Jara gartee quba takkittiidhaan kan nama darbu san. Maal gochuu nu bira dhufan isaan? As dhufa walii booddee si bira. Haa waamicha nu bira dhufanii? Dawaan inni sii qopheessee isaan inshallah yeroo muraasa booda siif dhufan abshir. Ijoollee tana moo? Ee siif. Ani immoo isaan arginaan asii jiraadha. Hayyee amma ka'ii irbaata qopheessi. Ani deemeetiniin jira boodigaardaniin maal haa jedhu reeme. Akka namni tokko jaartii ta'e qubaan hin qabanne moo qubumaan tuquun dhoowwaadha jedhaani. Akka ajaa'ibaatitti yaadda'in wanni isaan bira ga'e waan dhumate. Sena sena kota kota. Kota sena. Tole. Akkinin jee. Amma isin. Gattaa gattaa akkinin jee isin. Laal gurfaa bareedaatu as jira isiniin geessaa ganama sa'aatii kudha. Gorfaan inumaa hin jiru isoba hin jiru gorfaan hin jiru. Gurfaa yoo hin jiraanne duuba gurfaa micoonni sobdi as asii bulanii duuba as haa bulanii haa bulanii bakka asirraa asii bulanii haa bulanii as haa bulanii haa. Gurfaa homaatu hin barbaadu. Gurfaa homaatu hin barbaadu. Dalagaan keenya isii eeguudha. Tiisisin takkitti Akka ramboon alaqaan keenya waan nun jedheef nuti asii bakka takka deemuu hin dandeenyu. Dalagaan keenya isin eeguu. Hin raftanii? Irraf dhaabanni akka Hin raftanii? Hin rafanii? Bar akkin jeeti laal isin gurfaa bareedaa isin qopheesseetiin jira. Laal isin bar guyyaa gizee isin gabbaate eeydan malee ammana eeydanii bar galgala eeydanii bar yeroo isin gabbaate akka isin karaa biraan deemne akka isin gartee namoota na dhageessaa bar ammaa miti bar. Sa'aa 24. Ee gorfaan bira hin jira nuyi huccuu akkamitti jijjiirran akkamitti rafna gorfaan jira Sa'aa kinoodhaan achi digdamii balbala afur. isaa. A'aa Sa'aa 24 torbaan guutuu akka waa takka isii hin qabanne akka waa takka isii hin eegamu jedha. Eegaan hunjaanii sa'aa 24 moo. Sa'aa 24. Sa'aatii 24 egaa as keessa teessan yeroo rafnuuf yeroo huccuu jijjiirrannu akkam taatan? Akkana taana. Akkana taana. Akkana taana. Balaan du'e balaan du'e. Akkana taana. Akkana ta'uun immoo hin ta'u kinoo gorfaan hin jira balballi isaa kinoo sana nassobee bar inoo achi dhaqa. Akkasitti waan ta'een akkana taana. Akkana taana. Akkanuma wayya akkanumatti isin wayya. Akkana taana. Ee balaan bu'e ee balaan bu'e ee balaan bu'e. Ee balaan na buute. Harkuma kiyyaan maallaquma kiyyaan jara yeroo namni uffata jijjiirratuu fi yeroo rafullee nama cinaa dhaabbatee fuudhumaan namarraa achi garagaru. Maallaquma kiyyaan. Maaluma nutti fidi siin jedhe televizyiina nu seeni tan dhaabbatanii nu laalan. Baga dhufan akka sirriitti si eeganii hin fide. Egaa Eegaa akkas sirriitti ta'e. jabaadhaa sirriitti eegaa. Hojii teessanii. Hojii Kai bishaan naa fidi immoo kai bishaan naa fidi. Kai bishaan naa fidi. Maal taatan? Siniifi bishaan fideen. Ani badee maal isaan kun uummanni akkana? Si tolchan. Takkaa turanii huccuu isinitti uffisneedhaan kun uummanni akkamitti isa. Jedhaa ka dhaabbadhaa too bulaani dadhabee waan ta'eef rafuudhaaf han deema. Dhaabbadhaa too bulaa akkasitti. Ee badee natti irree uffisanii kun uummanni akkamitti isa. Ta'a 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 aanuun hin uffisaa fi dhiisa. Dhiisa aanuun hin uffisaa fi gattaa isin meeme. Hirribni keessan illee hin ga'ee achirra dhaqaa gattaa. Dhaqaa gattaa mee. Aanuun hin uffisaa fi galatooma galatooma. Dhugaa baay'een isin galatoomfadha dhugaa. Dhugaan isiniin jaa hojiin teessan okkee okkee. Homaa miti. Amma irrattanii duuba ofirraa rafaa ganama waan yeroodhaan kaataniif ganama micoon tun yeroo malee kaatee waan deddeemuu feetu ganama eeyda waan ta'eef amma ofirraa rafaatii gurfaa qulfii isinii kannu qulfiin isinii kannaa godhe qulfii isinii kannaati mana san deeganii raftan okkee. Hin barbaachisu osoo hin daffeetu. Hin feenu. Ayi. Duuba eessa bultanii akkami bultan? Akkana bulla. Ija guduunfattanii mana bira bultanii duuba? Se baga si tolcha. Harkuma keetiin ofitti bulcha. Kun hojii teeni. Oguruu yaalu wanni fedhee dhufu. Gara takkaa deemuu hin dandeenyu. Dhaabannee eeguu qaba. Bar deemaa rafaa mindaa keessan niin kafala mindaa keessan waan irra walii galle guututti niin kafala bar hojiin keessa tokkeedhaa jeetiin jira amma oduu firaa raftanii rafaa kaa bar amma za'aan hirriibaa geesse irbaata nyaattanii. Irbaata amma nu barbaachisu irbaata keenya nyaanneetiin dhufne jirra. Duuba ammaan tana deemtan jechuudha isin. Nu ajajaan keenya akka nu ajajetti sa'a 24 ija keessan irraan fageessinaa tolchaa eegaa nu jedhe. Kanaafuu biraa socho'uu hin qabu. Za'a 24 micoo tana eegaa isiniin jee. Za'a 24 eegdanii. Sa'a 24. Barra yoo amma deemtanii raftanis maallaqa ni kafalanii kafalaa. Hin kafaltu yoom jedhu. Nuyi wanni dalagu jirruuf akka ati nu kafaltuufi hojii keenya yoo seeraan hojjennu. Isinirraa guutee. Akka ajajaan keenyatti nu ajajetti. Uumaatii miti isinirraa guuteetiin jira boqoddaa malee. Atiin nu guute malee hojiin teenya hin guutame. Isin dhaabadhaa bulaa ofirraa. Ani ofirraa rafa. Wayyoo wayyoo wayyoo. Hin raftanii? Yaa Rabbi. Ilmoon maallaqni kun waa hedduu nama fida balaa nama fida maallaqni. Maallaqa maallaqa maallaqa. Dhaabbachaa tuma bulaa gaanii ofirraa rafee nageetti. Adaraa gaa. Ija cufadhaati akkasuma bulaa. Ija banattanii beekadhaa. Hin banan. Erga diddanii gaa nagaa bula. Erga diddanii nagaa bula tole. Kun hundi sababaa keetiiniti. Laal na agartaa godhu. Nagaa bulaayi ijalleen baratina beekkattanii ija banattanii. Asirraa hoo maal gootan? Rafuu jirra. Asirra moo? Kun hojii kee. Akkuma dhaabanne irra nu. Jaartii tiyyaa barni dagattanii akkasiin haadha manaa taate. Kun hojii keenya. Hojii kee Isiin jaartee. Kun hojii keenya isiin jaartii teeti. Duuba hojiin keessan jaarsaa fi jaartii hojii rafuu dhorkuudha. Ni dhageessaa nuti hojii keenya yoomiyyuu dhiisuu hin dandeenyu. Isii nam tokko tuquu hin qabu nuun jedhe ajajaan keenya. Tiisisni irra taa'ee beekadha nuun jedhe. Kanaaf nam tokko harkaan hin qabatu tiisisni takka isarra hin jedhe hojii keenya. Ajaa'iba! Hai. Duuba yooni ana harkaan hin tuqne haadha manaa isintuu harkaan naa tuqa moo ajajaa keessan sani? Namuun tuqu. Namuun tuqu. Namuun tuqu. Adaraa gabbuu ani rafna. Rafaa. Gabbuu inni rafna. Rafaa. Achi dhaabbadhaa. Lafa Nu bakka tana iddoo takkaa deemuu hin dandeenyu. akkamitti rafna nuyi qofa? Akkuma raftan sana rafa. Hai. Akkuma raftan sanin rafaadha. Ee boodigaardii bara 2020. Ee boodigaardii bara 2020. Hii? Dhugaa isinitti xiqqaata kafaltiin. Kafaltiin isinii kennu dhugaa isinitti xiqqaata. Kafaltiin keessan laal. Doolaaraan osoo hin ta'in yuuroodhaan. Riyaalaan osoo hin ta'in doolaaraan. Kaffaltaan keessan akkas ta'uu qaba. Na baaftan laal. Hojiin keessan okkee. Galatoomi. Ati immoo na dhageessa. Kana hunda laal. Kana hunda siitu fide. Wanni nara laaftu hin jirtu calbii rafi. Rafi cinqa. Anaa waardiyaadha. Anaa waardiyaadha isii eega. Waa isintu waardiyaadha. Addaanuu wallaale. Ifirraa anumaatu isin isii irraa eegaa bulaa.